Akkana nama godhu laayila. Akkana godhu laayila. Akkana godhu. Akkana godhu. Kana caala goota kalee. Kana caala goota kalee. Sittiin xiqqeessa kana caala goota kalee. Baadii guutuu keessa na keessa. Sila arraa ajjeesetti gumaa dubara sanii hunda baasa. Sila gumaa nama sanii hundaan baasa. Dhiira Oromoo mee. Qoonqoo nyaanne guyyaa 2 jiraachuu Konkoo nyaanne. Aboo dhiirti kana isin waa'ee dhiira nama nama ta'in fide fayyinni irraa hin kafala. Uumaata kan beekne jira. Afaan adiitu jira miila. Intala dhalaatii taate dubbadhuun si yeroo. Intala dhalaatii taate social media irratti jiru. Ay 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 ay. Gurbaan Karaa gara gurbaan ispoortii qaree jira. Beeku beeku. Hiyyaa. Garaan na beela lafa harkatti narra naa qoonqoo nyaatu guyyaa 2. Garaan na beela. Garaan na beela. Namni dhalaan tumsitu kun akkanaatti harka Oromooti geessan nuti harka rakaa. Har'a boonoo godhattee ilaaltee nama. Ol fuudha ol fuudha ol darbaa siree sana irratti ol darba. Ol fuudha ol darba akka kubbaatti. Inni kas lafa darbani. Darbaa ol kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota iftuutu akkam nagee qabdanii jirtanii jiruun teessan maal fakkaata isiniin jecha. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya kalee isaa Ibraahim waan na godhe agartanii turtanii naasuu fi dhukkubaa wajjin waan na godhe waan ilmi namaa naman goone na godhee ture. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya gaafa noonii sarraan tana irraa hin kofala. Tokko kunooti namni naman qabe namaa miti jettee Oromoon saniifu mana deemu jirra hanqamaa dhayuun faana turaan isin jedha. Akkuma ilaaltanii gartanitti amma karaa manaa deemaa jirra. Faana turaan isin daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Deemaa deemaa akkanumatti karaa. Deema deema. Kana gaa'ee. Bismillah. Ibsee. Ibsee. Seenaa seenaa yalla. Bismillah. Yalla daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Kunoo egaa qabi kanatti ati ilaali. Bismillah. Ana riyyaan zinqaa kun. Ana. Oh. Maali Oromoo miti ishee xaragee. Isin Oromoo miti maali amma tamam Allah. Qaba haasaa akkasii gabbuusaa foroo irratti jira. Gabbuusaa foroo irratti asitti. Gooti intala dhaa hamma beektee keessatti biyya kana keessatti. Fannisaa gabbuusaa lafatti. Ati Oromoo hin beekne. Intala dhaatti gadi garaa jabaatte. Gabbuusaa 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 naman qabu na seenni. Fannisanii silaa har'aan tana waan dhiirti Oromoo dhalaa Oromoo godhaa jirtu silaa isarraa hin kofalaan. Haadha biyya. Ajjeeseen gumaa dhalaa duutee meeqaan tan baasa silaan har'a. Haadha biyya. Hin boona har'a. Allah Oromoo. Ati Oromoo miti amma Muhammad. Oromoo miti. Ii. Allah Allah Allah. Auzubillahi Shaana kana shaana kana. Social media gubbatti. Ya Rabbi mana mana. Akka kaleetti na goote san. Akka kaleetti na goote san. Ni dagatte. Allah ya Rabbi mana mana. Akka kalee na goote ni dagatte. Mana mana Allahumma salli. Ni dagatte akka kalee na goote. Yaa gurbaa gurraacha kana isaan fiddan isin. Allahumma salli ala Muhammad. Allah. Kuno takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya dhiira hidhan kunoo dhiira dhiiraa hidhe laal. Allahumma salli. Dhiira dhiiraa hidhe. Allahumma salli. Dhiira dhiiraa hidhe. Ilmoon abbaa raankaatu osaa. Baalagee os. Ilmoon abbaa raankaatu. Tamam. Khalas inni khalas khalas. Anummaan teessiif hin jira khalas. Allahumma salli. Anummaan teessiif hin jira khalas. Ati Oromoo miti akkam akkan na gootan laga naara fujiru lafa na qabdanii yaa isinillee waan qabutti. Gurbaa Oromoo isaa kafalu taate kan. Usoo. Anummaan ta'e. Usii yeroo. Awwa kana eega. Tumaa. Tumaa harkarra qaqqabinaadha maali? Tumi. Dhageessee? Fannisaa isa. Fannisanii jala qamaa sila. Guma. Intala dhalaa intala dhalaa gisee social media irra qadee olii gaxoo. Viidiyoo sana argeen ijaa bulee dha. Nama qabdi seete? Awwa ati Oromoo gurraachadha. Ati Oromoo miti gurbaa gurraacha. Akkam feeta maati? Ati kam feeta? Ati kam feeta? Akkam feeta? Lamoota kan As garagalchaa fuulatti fuulatti as garagalchaa isa. An koo yaadee garaan qabutti guyyaa Akkam feeta? guyyaa lamaan Maan jira. du'in akkam feeta? Guyyaa lamaan harka lachuu As garagali as garagali kaameratti akka hayna goote as garagali gartee. Guyyaa 2 As garagali. Daaraa san si nyaachisee. Beeloytee mi? Beeloytee? Beeloytee? Alla garaan na laafa garaa harka lachuu hin danda'u bar. Ana Beeloytee? guyyaa harkattan guyyaa natti harkattan. Ifti harkattanii? Ana guyyaa 3 guyyaa 2 gabuu jiru guyyaa 3. Irraan booda Dhiirummaa kee dhiiraa si fudee bar. Ni kaamee irraa akka lafa harka irraa eegaa irraa eegaa irraa eegaa irraa eegaa mee. Dhiirummaa akka malee gosa naa godhatu irraa eegaa. Maal jedhuu danda'u? Irraa eegi. Ana tumtanii nan meeqa. Ana garaan beelaa. Hai. Ana garaan beelaa na harkattan harkattan. Hai. Aboo dhiirti kana isin wayi dhiira nama lama ta'in fide faayi. Wayi dhiira nama lama. Wayi dhiira wayi dhiira wayi dhiirtiin fidan mana laaftu. Maallaqaa inni isin fidee bar. Akkami gurbaan akkatti isin cafaqa. Akkam akka gurbaan isin cafaqa. Garaan na beela. Qabi akka isaa duduwatti Garaan na duduwatti. beela. Garaan na beela. Kiyyaan gaafa lafti nagee abbarate. Ana guyyaa 2 na harkattan. Ha? Hai. Barnoota isaa isa caala qabdanii mi cafaqaa kaa. Lafa na harkattan. Nama maata kan beekne jira. Ahora dhiitu jira miila. Lafa na harkattan. Ana beela guyyaa 3 qoonqoo nyaatti. Cafaqi qabi hidhi hidhi qaceellotti hidhi. Qaceellotti hidhi. Shorxaa biyya shorxa biyya seerri hin jirre jira isaa. Qabneetti geessine. Haa jedhani. Qaama mootummaa qaama mootummaas geessine. Qaama mootummaas geessine. Qaama mootummaati. Haa qaama mootummaa nan geessinaati. Isin Oromoo. Intala dhalaata akkas goote san viidiyoo waliin. Viidiyoo waliin. Eh. Akkami maallaqa bitamtan isin namni dhalaa irra dhalaan isin bitte boruu jaartota isin nama. Adeeroo ichi deemnee golfaanna. Kai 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 kai. Dhala akka tiyyaan narra fuudhe arra dachaan irraa kofaadha. Dheengadda kabajaa abduu kabajaa abdii Mustafaatii fi kabajaa birra. Qaba aboo qabi qabi qaba qaba irraa hin dalagaa qaba qaba irraa hin dalagaa. Isaa inni kana godha isa yoo irraan kabalanne namnummaan qabu. Ni nyaachisa ni nyaachisa akkam ni nyaachisa ni isarra. Waan qaama isaan dhiye namnummaan qabu. Oromoon beekna intala dhalaa akkas godhu. Ol qabi ol qabi ol qabi ol qabi. Naman qabdi Ol qabi. As kaa'ee tuula dura. Qoonqoo nyaanne Oromoo miti. Kaayes bishaan baadii guutuu keessa kan eega keesse. Nadhoo akka tiyyaan irra fuute. Ni nuse kabajaa dhaabbadhu jaarsaan nu bulchaa nuti dhalaan jaarsan bulchinu jenneeti kabajaa birraatii fi kabajaa abdii Mustafaatii fi kabajaa Farhanii fi kabajaa duniyaa kabajaa teesseeti. Dhalaa akka tiyyaan irra fuutee deebitee mana kiyya galtee yaadaa muraada kee duraa hin viidiyoo san keessatti yan. Tamaam waa inni deemuuf hin beekaa na dhiisaa osoo hin juuni si galchan na jeeftee kaate kalee. An sitti hin guutu baaldiidha kanuma keessa seenii akka nama godhu laayina. Kana godhu kana godhu akka nama godhu kana caala na goote kalee kana caala na goote kalee. Sittiin xiqqeesse kana caala na goote kalee baaldii guutuu keessa na keesse. Baaldii guutuu keessa. Haaqiyyaa. Sada baaldii guutuu keessa na kaaye. Tamaam an hamtuun dalayne an dhiirtii Oromoo meeqaantamii dhalaa Oromoo babbareedduu nuti irraa hin hafne galaafate. Sila arra ajjeeseetiin Nama gumaa qabdu dubara sanii hunda baasa. Nama qabdu Laakiin sila gumaa nama sanii hunda gumaa nama sanii hundaan baasa. Dhiira Oromoo meeqa haasidiin dhalaa Oromoo fuula balleessee meeqaantamii diddiree ajjeese. Meeqaantamii ispoortiin baradhe ji'ee osoo tumuu ajjeese. Arra silaa irraa hin kafala. Abbaa ilmaaniitiif jinniin beeku kan abbaa ilmaanii isaa du'aa dhiisee deemee narra fuudhe. Kanaaf badiin qabu an. Iftuu booda komanti jirutti namni tokko wanta kanaan jaa waa'ee na godhe osoo beekanu caliin isa godha cal silaa cal nama godhe kun caliin isa caliin isa godha. Adeero gajji mee kottu mee xurii zamana kan takkaan dhiqanne kottu irraa hin dhiqaa kottu silaa Karaa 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 kaffii kaffii gurbaan jaba. Waan qaama kana guutuu silaa haada fidee kana gubbaa cafaqee ni taraa jettanii laal uleedhaan dubbatu kaamma daawwattoota dura jirtaa barka iftuu dura mushka dura. Alla isin Oromoo mi? Nuti ati Oromoo miti. Ana jaartii ta'e cidha nyaachifte bar kalee daaraa. Akkamitti kan goota? Diina keetiyan. Adawwiteetiyan. Haadha mana Akkamitti keetii kas na goota? Akkamitti kas na gootaan jira dubbadhu kaa. Dubbadhu kaa Abiibi Ruuhi dubbadhu kaa Noksi Har'a booda dubbadhu kaa. masaddasaa mataa kana Dubbadhu asiin kaa. nageenyi asiin si baasa. Dubbadhu kaa. Niin baafadhe. Qoonqoo nyaanne. Qoonqoo nyaanne guyyaa lama. Silaa dhaabbu qoonqoo siin nyaachisa. Dhaabbadhu siin nyaachisa qoonqoo. Agabuun ciisi jira guyyaa 2 guutuu Oromoo. Agabuun jira guyyaa 2 harka laachuu hin danda'u. Harka laachuu hin danda'u. Tana keessa dhufanii nam meeqaan na tuman. Nam ja'an na tuman. Dhaabbu siin nyaachisa. Afur tokko na kuusan. Fuula na dibdeemi. Fuula na dibdeemi. Dhaabbu siin nyaachisa. Amma asitti amma Duutee waraana bar si yaamu. duutee gara duutaa bar gara duutaa bar yoom duute yoom duute gara Hallii duutaa ta'e bar kadhume. gara duutaa bar yoom duuteeti. Ha? Harkoon irraa eegaa kalas. Yoom duute. Harkoon irraa Harka eegaa. sirraa eegan isa harkaa miti gadhiisni harkiidhaadhaani gadhiisaa isin harkiidhaadha gadhiisa gadhiisi gadhiisi bilaal gadhiisi nalaa natti haasayyee akkamitti akkas na goote Yaa Rabbi manaa manaa irraa akkamitti akkas na goote manaamaa miti zaahirii iyatee baradhu kaa abiibi ija banime yaddaaban akkasin na laali na laali na laali natti haasayi akka kalee kaameraa dura na keessee gartee daaraa na dibdee bishaan keessa na keessan gartee namnummaa qabaannaan maal haasoyne. Boosi. Natti haasayi. Har'a booda. Ha? Dhiiraa Har'a jaarsa booda jedhee ol godhadheetiin laalette. Deemi. Ha? Musaddasaa asiin nageenyi asiin si baasa dhageesse. Biyya tana keessatti hin dhalatee biyya tana keessatti hin guddate dhageesse. Yoo biitti mootummaa qaban. Haa kana baay'ee. Dhageesse. Yoo kana baay'ee sana bitte sheekana Hussein dhufe kun. Sheekana Hussein miti dhiira ta'eeti nagartu. Gubbaan ismaa dhufu. Kana booda dhageeffadhu. Kana booda Dhiira akka ta'eeti nagartu. ammoo Oromummaa chaansii dhiise dhageesse. Abbaa dira zeetii bitane kana. Warqa utaalte garaa keessa na dhoyte. Ha? Isa kana kaameraa itti mul'atu achi godhaa kateeti. Isa kana tanoo isa dhufe. Irzaayili. Booti irzaayili yoo maal isa dhufe. Warra booda dhageesse. Sii ol godhatee ilaalu yoo na dhage. Siraan kafalu taata. Iftuudha Ibrahim Abdallaatu qe'ee gaafaan dhage. Musaddasaa siin dhaqeetiin asiin si baasaan siin jee. Biyya tana narra keessan beektu maalummaa biyya tana narra keessan beektu barnoota akka ati barattee baradheetiin jira narra barattus musaddasaa jira asiin siin dhaqeetiin asiin si baasa dhageesse qofaati keessa dhufe. Har'a booda kottu gabbayeetis. Dhagee wanta kaa isinitti hima tamaam. Isinitti hin dawwala. Naa fi isin wal quba qabna. Ammumaa kottu gabbayin jee cufnee yaadnu. Ammatti Kottu atis. ulaatti cufaa bara. Kottu gabbayin jee bar. Halaaf zalla. Qollafa maal qollafa. Gisee hunda ijeen sakee dadhabne. Haadha isaa teessee dhaltee irratti haa deebi'u. Yoo Maali? ulaa kana irraa ban. Osusme. Yoo Maali? ulaa kana yoo Silaalaayyee waa yoo ulaa kana irraa ban siitu ifa laafee hanga namni isaa dhufee maaliif tun taatee jee nuus yaamutti akkanaa fi ulaa kana irraa ban. Irraan banu. Halaas. Irraan banu ganaa wal quba qabaanna. Eewa. Nyaata fedhe kanniif. Hin kannu. Nyaata abbaa ilmaan keetiiti kanniif. Nyaata hin kannu. Nyaata dirqama kan Nyaata nuuf kan tajaajila. Nyaata hin kannu. Nyaata dirqama kan nuuf Yalla. Kannu nyaata. Yalla, bimaa si'aatti. Galatooma. Kottu. Galatooma. Nagayaan gala. Hala. Nagayaan gala. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya kunoogaadhaan soodhadhaan mannee naa fi waraanni kiyya. Waraana giseen isin hin jiru waraanni kiyya ijoolluma gandaa ijoollee wajjin nyaannee wajjin dhugu jirru. Ilmoon tunis ilmoon daa'iman abbaa irraan kaatu. Ilmoon mucaa reefu waan inni godhe gartanii jirtan ogguu ijoolleen abbaa hidhanii abbaa fi isaa walitti fiigan mucaan jiruu na jibbisiise. Maaliif ilmoon abbaa irraan kaane? Bilaal! Hoo! Hot baala gicha hoo! Hottu dhiisi kaameraa hottu. Kaameraa dhiisi hoo. Tamaam daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya mucaan if na jibbisiisee viidiyoo maruu habba takka nafa ta'ee viidiyoo akkasitti agartanii jirtanii abbaa irraan ka'uu akkasittiin fidee mana gamanaa walaatti cufee viidiyoo xumure takkanaatiin isiniin jaagaa kunoo an komanti jiratti hamtuu takka hin qabu hamtuu takka hin qabu hamtuun balleessas takka hin jiru gurbaan kun ifiif naggafe kabajaa duniyaatiif kabajaa abdii musxafaa kabajaa faraan kabajaa birraa kabajaa isaa siyyoo kanarraa hafe. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya fiidiyoo inni kalee na godhe agartanii jirtanii fuula isaanii irra dhaabbadhee fiidiyoo isiniif marallee ji'eetiin dhaabbadhu anumaafuu na akkamittiin sheemiin na qabuun fiidiyoo kanaa kana kaamee fuula kaameraa dura taa'ee fiidiyoo akkasii maraa ji'ee firraa dhiqee fuula firraa dhiqee bishaan fiddan naqee dhiqadhee huccuu jijjiiradhee ta kiyya ifumaaf deemee namaas hin qabu haaliis hin qabu firaas hin qabu ifumaaf deemee haakamaas dhaqee fuulas firraa dhiqee gurbaan akka malee na tume arra silaa jaartii isaa ta dhugaa san ta'ee dhugaa saniin fuudhuu baatee Jaartii egereeti je'ee na deebi'ee akkasin nan cafaqu ture. Bishaan baaldii guutuu fidee sila akka isaan najjeese akka rabbiitiin hin duuni malee alhamdulillah rabbil alamin. An dila duruu viidiyoo kiyya hunda keessaa galata shukriin galcha rabbiif maaliif kana jiraachisu rabbi kana uume rabbi. Saniifuu Rabbiifin shukurii galcha. Rabbii kiyya akka Rabbiitiin kalee bee malee sila akka isaatiin du'e bishaan baaldii guutuu kasin laga kaayee kee jechuudha. Inni akka yaada isaatti najjeesee kee. Fakkaataan akka isaa kun meeqaan tamii dhalaa Oromoo hojjetaa jira. Arraan tana silaan isaa ajjeese illee gumaa dhalaa Oromoo ta dhiirtii Oromoo hojjefte san ni baasa jeetiin hawwii qaba. Daawwattoota tamaam. Laakiin gurbaan ajjeechaa deemu osoon arkuu dura hin taa'u kaa gonkumaanis wayii maraattuudha. Hanqaan danda'u yoon firaa itti si'oo maali? Yoo nama hin qabaannes fadhu karaa irraa inni ofitti fida itti bitee. An badii takka hin qabu badii dura gurbaa kanaa badii balleesse agartanii jirtan daawwattoota. Ol baatanii namnee waan takka na jettan if ol kolchaa waan takka naan hin je'ina. Tamaa waan aan jettan taanaan isarratti hin gochan taane raawwadhaa waan. Hayyee waan aan hin je'ina daawwattoota. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya hanqaan gaa kheyritti isin deebi'u inshaallah bismillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.